Mudannoo takka ta yuunivarsiitiin na mudatte isinii himee haa goolabnu. Yuunivarsiitii tana barsiisaan ol seene an alaqaa kilaasiiti. Alaqaa ni beektanii mi? Ee alaqaa kilaasiiti. Kana ol seenee wal barnoota godhe guyyaa duraati akkana akkana abaluu abaluutiin jaama biyya akkana irraa hin eebbifame maal maal jee eegasii mee likkinna caqasaa na hojii jirtanii? Mee lakkoofsi lakkoofsa alaqaa keessanii naa kannaa eenyu alaqaan jee barsiisaan. Akkasii harka baasee ana barsiisaa anaan jeen alaqaan likkinna dhagaa. Ana hayyee bareedaadha afaan Oromoo dubbata bareedaadha eenyu maqaan kee maal maal jee. Maqaan kiyya Suheeybiin jee. Namarra jirra barataa 46 yookaan 50 kilaasiin guutuu. Eenyu maqaan kee Suheeyb maali? Maa inni waan isaa maali maqaan Arabaa naan jedhe. Hay adeera. Maqaan isaa Qaamaara. Hay bar barsiisaan atis maqaan kee Qaamaaraati inni jedhe. Maqaa isaa ammanii mugaa'ee hundaafuu maqaa Amaaraa ta'u. Barattoonni kilaasiin guutuun kofal. Hay inumaa jecha naa deebistaa jedhe. Barsiisaa kiyya jechaan miti kabalaa hin akkasi deebisaa jedhe. Amma gaa eega amantii tiyya dhufee an sararri kiyya diimaan amantii tana. Allahu Akbar! Takbiir! Eegasii barattoonni barandaa irra turee fi maal maal kun fiigaa dhufan suheebi maal taate maal maal hidha keessaa hin deeyyaa wasaka osoo qaamni kee kun nagaya qabu bakka tanaa deebiin jee akkasi fiigaa kun booda naan godhin je'eetiin biraa deeme. Eega guyyaa saniiti kabajaan isaan muslimaa qaban si ajaa'iba. Takbiir! Hin jiru akkaataa if kabaje dura. Amma osoo nama biroo ta'e lakkii barsiisaa kiyya nuti amantiif kutaa wal hin qoonnu maqaan rakkoo hin qabu jedhe hin jiru asinni kanaa na bira. Akkaataa keessatti dura if kabajuu qaba. Sararri kee diimaan amantii tana ta'uu qaba. Nama if kabaju kabaja namni. Ustee nama fakkaattee gisee isteeppii 10 gabbuute isteeppii 100 matarra si ejjate jechuudha. Ati maaliin jeeboo? Nama si kabaju kabaji. Walii galu jiraa boo? Nama si hin sigaalle hin sigaalin. Nama si kabaju qofa kabaji. Yoo mirgarra na dhee bitan kannaaf mirga na dhoyta bitaaf mirgan walirra si dhaa. Amantiin tiyya sarara diimaadha. Na xuxxuyta si wajjin qoosu ani.